What's up, ladies and gentlemen? Never stop learning. Those stop learning, stop living. Okay? Lammiin barate gaaffii mirgaa gaafataa. In barannaa barnoota ammas barnoota. Kana ta'uu qaba gaaffiin Oromootaa kan jedhu in baranna bakka. Yoo barattani bakka nama taatan in baranna bakka control structures chapter 3 irra jirra. Chapter 3 keessaa loop iteration loop ilaala baate loop jechuun maal jechuudha? Jalqabumayyuu iterate gochuudha miti iterate gochuudha. Maal deddeebisuudha jechuudha loopii kana. Loopiin kun maalidha? While loopii sinin jedheera, for loopii, do while loopii sinin jedheera jechuudha. Loopiin kun maaliif barbaachise? Loopii kana maaliif fayyadamna? Jettanii na gaafachuu dandeessu jechuudha. Mee fakkeenyaaf jalqabuma kan yeruma sinii ibsu bifa tiriikii ta'een kan nuti deemnu. Because hundeen ishii sinii galteetti taanaan waan shamaddadaniifis hin qabdan. Shamaddaduunis hin jiru. Si out enne haga dhibbaatti baasna. Haga dhibbaatti tokko. Tokkonne mee isuma kana deddeebisnee baafnaa. Jechuudha. Koppi goonee koppi goonee isuma kana koppi goonee environmentichi nu hubatu natti fakkaate. Kun akkas ta'uu qaba. Paste. Kun amma meeqaatti? Ani amma copy pasting godhe. 2 3 4 5 6 lakkoofsa kanan baasuu barbaade isayyuu indilaayinii ittiin goone akkuma argaa jirtan asitti indilaayinii barbaachisa irraa gadee tarreessuuf jechuudha. Indil gadi siqaatoo asitti indil jedhame. Indil argitanii amma inni na tursaa jiru argaa jirtu miti amma inni na tursaa jiru asitti indil hamma inni na tursaa jiru argaa jirtu indil eeshi kun hin barbaachisuyyuu eeshi mee raanaa goonu warra kana silent goone warra kana kunaa badaniiti warri kun mee raanaa goonu mee Iraan Israa'el Iraan raan gaafa gootu meeqa baas? 1 2 3 4 5 6 si'a meeqan barreessema in argitanii miti baay'uma na dadhabsiise jechuudha. Hojii wal fakkaataa the same task if you wanna do the same task repeatedly or many times you have to use loop or iteration kana fayyadamuu qabdu jechuudha. Loopii kana fayyadamuu qabdu jechuudha. Loopiin kun maaliif fayyada? Hojii wal fakkaataa taaksii wal fakkaataa irra deddeebi'anii dhufan maal gochuuf salphisuuf kan inni fayyadu jechuudha. Hojii irra deddeebi'anii dhufan salphisuuf jechuudha kan inni fayyadu. Kanaafuu loopiin kun bakka saditti qoodamuu sinin jedheera ka for loop, while loop, do while loop jedheera. For loop, while loop, do while loop. Run. Kuni PPT kana sinin ol kaa baay'ee bareeda. PDF dhaan. Jaampii irra odoon gahin jaampii nekistitti baranna. Aishi loop imbade jechuudha. Imbade. Loop. Aishi. For loop. For loop is what? Iterate a section of C++ code a fixed number of times. For loop kan nuti fayyadamnu haga baafnu sana yoo beeknedha. Fakkeenyaaf haga baafnu sana yoo beeknedha. Meetidii wayii tiriikii wayii hin qabaan amma tiriikii wayii kana isin qabachiisuun qabaachuudha. Tiriikichi maal isin fakkaate? Isu meetid jettee isolated. Every loop contains 3 things. Those are initialization,
initialization. Next condition. Next update. Looping sadan while looping for looping while looping do while looping maal qaba kana sadan qaba jechuudha. Kana sadan qaba. Kuni sadan hammatee of keessatti argama jechuudha. Maal initialization maal akka ta'e ilaalla. Initialization condition in the what updates condition in the update qaba jechuudha. So erga kana hubattanii booda gara koodiitti garraa jechuudha. Gara koodiitti gala. Isa dura garuu asirraa laala. Condition sinin jedheera update qabala. Initialization condition update. Initialization condition update. Amma sinitti meera. Wantoota sadii of keessaa qaba. Initialization condition update. Isolated. Isolated trick jechuudha ishin kun. Isolated kana erga fayyadamtanii erga fayyadamne tokko lamaan laalla jechuudha. Let's make comment single line comment gooneeti for jennet for loop dha fayyadamna see out al tokkicha raan goona waan ta'eef isti al tokkicha raan isa goona see out for loop jennet for loop እና walqixa እሺ በይቶ end line እሺ endil sana booda for jenna kam amma structure isaan sinitti hima for jenne maal barreessina beektu initialization ya shin condition updates sana booda block jedhamanni kun blockii kana keessatti wanti hundi kan hojjetamu jechuudha. Wanti hundi yeroo isin jedhu koodiin for loop kana ilaalchisu jechuudha. So as keessatti maal jenna block code block kannan code block jennaan for looping kan waanuma ulfaachistuuf hin qabdu jechuudha. Waanuma hin ulfaatatte akka badduuf hin jiru jechuudha. Dhumeera for looping kanumadha for looping. So erga kana ta'ee for looping while looping akkam structure isa while jetta asitti initialin isa ala jira innimmoo initialization isa maal eessara ala jira sana booda while jennaan jechuudha. While coftuu keessatti condition in baata alatti keessa seente maal goositti fakkaate code block keessatti barreessiteeti code let's make comment na code block goote sana booda maal goota asitti updates jettaan jechuudha. Update qaba. Waan sadanoof keessaa qabu dheera. Do while loop itti dabarra inni sadaffaa. Do while loop. Innis initialization isaa aladha. Initialization do bracketti qabanne kunis bracketti qaba. Sana booda maalidha? See out yookiin immoo block isaan code asitti koodii barreessita. Sana booda update goota. Sana booda maalidha? Alatti baata gaadha difference ishee kan. Alatti baate blockii kanaan alatti baate while jettee keessa sana booda do while dha mitiire condition sana booda semicolon jettaa jechuudha. Sana booda maal goota? Hin fiddaa ishee kana copy goote gadi dhufte asitti takk goote ol deemte hop goote ishee kana loopii kana maattaan while loop ishee kana forii kana gara while'itti jirta jechuudha. While ishee kana as dhufte jetteeni aphattani ishee kana maal goota? Do while loopidha jechuudha. So amma ka tokkoon kan ilaa suuta nyaachaa deemnaa jechuudha. Cheers. Ashi aannan immoo waan biraa isinitti fakkaatina bishaan hin dhugnu sa'a qabnaa hin elmannaa aannan malee bishaan hin dhugnu. Ashi initialization condition update block yookiis immoo statement isa jennu jechuudha. Block yookiis immoo statement let stmt
STMT odoon jedhee statementii wanta nuti as keessatti hojjennudha jechuudha. Step isaan isinitti hima. Jalqaba maal gootu? Step 1 first step initialization int I jennee kana. I maali? Initial jechuudha wanta biraa miti. Int I is equals to 1. Argitanii? Int I is equals to 1. Maalan barbaade? Lakkoofsa tokko kaasee haga dhibbaatti baasuun barbaade irraa gadee jechuudha. Haga dhibbaatti haga digdamaatti. Haga digdamaatti baafna haga dhibbaatti baasuun sin dhibu. Conditionii dhaqa. I maal ta'uu qaba? I tokko irraa jalqabee leezaan eeyyee argatteet. I leezaan or equals to 20. 20 erga ta'e conditionii dha kun. Conditionii keessatti updatein isaa maalidha? Lakkoofsa kana garaagarummaa lakkoofsa tokkootiin waan ta'eef I is equals to I plus 1 jechuudha. Kana jechuun immoo I plus plus jennee barreessuu dandeenya jechuudha. Warri kaan akka statementiitti barreeffamu inni kun garuu maal hin qabu? Semicolon hin qabu jechuudha. Take into your account, okay? Sana booda koodiin asitti barreessa. See out jedhaan. See out jedhanii maalan godha? Dhiisme kanan barreessinii too I jedhin maaltu si dhibe? I endel. Dhumeera jechuudha. Dhumeera. Kana fakkaatti qubeen dachaa keessattuu cha an jennuuf kanaaf jechuudha. While loopidha ammoo gara while loopitti al tokkoon baasee sin agarsiisa deeni kaa. Because komentii barreesseera waan ta'eef rakkoon qabu salphaatti sinii gala waan ta'eef jechuudha. For loop erga kanaan xumurree booda while loopitti dhufna. The same dha jarri kun. Difference isaanii sinittan hima. Warri kun the same dha. Warri kuni the same ta'anii difference isaanii dhuma isaanii beekta intini kana. Conditionii kana maal akka ta'e hammam akka lakkaa'uu qabdu ni beekta. Maal for loopii. While loopii yoo. While loopii conditionii wayii keessa conditionichi haga dhugaateetti deemta jechuudha. Conditionii wayii keessa haga dhugaateetti conditionicha ni deemaa jechuudha ofiisaati. Conditionii sana booda amma initialization isaa intenne I is equals to 1. I is equals to 1. Ishi conditionii keenya maal haa ta'u? Conditionii I less than 20 haa ta'u. I less than or equals to 20 haa ta'u. Bareeda bakka. Well sana booda see out I dhume because statement updating keenya maal haa ta'u? I is equals to I plus 1. I plus plus jechuudha. Kana jechuun is equals to I plus 1 jechuudha. I plus 1 jechuudha. Booqaa fi balachuun qabu jechuudha kun. I is equals to I plus 1 jechuudha. Next thing I dhufu tokkoon dabalaa jechuudha wanta biraa miti. Kun argitaniittu jechuudha. Argitaniittu. Haga conditioniin kun dhugaa ta'etti kana naa baasii jechuudha. Isa kana garuu beekta hamma ati baastu. Isa kana garuu conditioniidhaan kanatti daangessitee jirtu jechuudha. Update kana hin keenye yoo ta'e infinite loop ta'a it get error. Okay? So you have to what? Set update properly. Update kee lakkoofsa ol guddisee conditionicha soba godhu kaa'uu qabdaa jechuudha. At some point the condition have to fulfilled. So conditioning kun pointii ta'e irratti guutee maal ta'uu qaba? Bahuu qaba jechuudha. Malee infinite loop ta'a jechuudha. Inni sun immoo algoritimiin ta'u jechuudha. Algoritimiin finite dha waan ta'eef jechuudha. So wanti nuti barreessaa jirru kun koodii dha waan ta'eef amma jechuudha. Al tokko irraan godhee isinitti agarsiisa deenika. Because timing keenya nurraa nyaatama waan ta'eef. Amma qaxxaayi maalidha kan nuti ilaallu? Do while loop. Maalidha garaagarummaan do while loop fi while loop? Garaagarummaa tokko iyyuu hin qaban. Garaagarummaa isaanii isinitti himu at least once execute once. Inni kun jalqaba akkam jechuudha real world isaa jalqaba gashiitoo test godhi dhandhami. Jalqaba baasiitoo an fakkeenyaaf initially isaa let int isa kana immoo irraa gadee lakkoofname 20 irraa gadee lakkoofne int I is equals to 20. 20 I 20 jenneera irraa gadee lakkoofna maal irraan ollee irraa gadee lakkaawama. Eeshi sana booda see out iddoo koodiitti barreessina. Koodiitti maal jenna? See out. See out I. See out I arganne indilaanii keenyu indil. Eeshi indil. Indil ergatte updating kee maal ta'a? Irraa gadee lakkaa'uuf maal ta'a? Tokko tokkoon irraa gadee hir'isuuf. I is equals to I 20 minus 1 argatteetta. Eeshi you got it man. You got it. I is equals to I minus maaltu na gubeen ganaa is equals to kunoo short way dha waan ta'eef jechuudha. Conditionichi maalidha? 0 fi isaa ol yoo ta'edha. Conditionichi yookiin tokkoo fi tokko dabalatee isaa ol. I greater than or equals to haga 0 ta'etti. Greater than or equals to what? 1 or greater than 0. 0 jennaa jechuudha. Bakka. Argitanii. Asirratti wanti isin adda baasuu qabdanii. Do while loopini
at least tokko execute godhu. Akkamitti akka execute godhu sinittan agarsiisa. Akkamitti akka execute godhu sinittan agarsiisa. Sinittan agarsiisa jechuudha. So Iraan. Aishi. Int I is equals to int I jetta malee int I is equals to Iraan abba ko int I is equals to 20. Aishi. Kana balleessi. Because kuni commenti ta'uu qaba. Maaliif I lama declare hin ta'u waan ta'eef jechuudha. Asitti I tokko kennee asitti 20 inti jechuun dandeenyu jechuudha. Yoo jettanillee akkas goone akkasitti illee balleessuu dandeenya malee inti hin jennu. Si'a laman kenninuuf nuun eeyyamu seerumti. Waanan ani al tokko barreesseef. Kunooti. Oh, indi laayiniin keenya dhiifama. Kanarratti indi laayiniin keenya. Ishee kanarratti. Indiliin akka bareeddu taasisti ka. Hin bareeddi indilii keenyaan. Tab. Dum. Boom. Kot. Kottas laali. Amma loojikiidha amma. Because si out baasi gaafa jedhu bifa loojikii akkamitti akka bahuu danda'u loojikiidhaan kan nuti ilaallu waan ta'eef ishee kanas guddifannee ilaallaa jechuudha. Sana booda for loopidha. For loopiin akkamitti dalaga. Tokko lama ilaallaa loojikii ishee. Si out for loop kan jedhu kunoo si out for loop quotationii keessa jira akkasumatti bahe. Int I is equals to 1 jedhe for loopii keessa jira. I'n tokkodhaa jedhe. Initialiin keenya. I illee isaan 20 jedhe kunoo as dhufee lammaffaa irratti. I plus jedha hin jedhu. Maal godhu? Hin baasa jechuudha. Jalqaba irratti I is equals to 1 kunoo. Sana booda eessa dhufa? Step 1, step 2, step 3, step 4 irratti update godha jechuudha dhufe. Step 4 irratti update godha. Tokko dabala I is equals to I plus 1. I dura tokko ture lama ta'e amma. Sana booda lama leezaan 20 eeyyee bahi asirraan kunoo bahe. Sadi ta'a update ta'a ammas ol deebi'e kunoo ol deebi'a. Looppiidha ka. Circle loop waan nuti jenneef kanaaf jechuudha. Waa'ee looppiin akkamitti dalaga? I waanidha. I leezaan 20 eeyyee bahi. Kunoo tokko bahe asitti. Kunoo. Sana booda I tokkoon guddisii jedhe. By default sequentialidha kana even loopii ta'uyyuu sequentialidha kana keessatti kan inni deemu jechuudha. Si outidha kaza akkasitti lakkaa deemaa jechuudha. Sana booda akkasitti lakkaa deema. I lama ta'ee jechuudha. Lama arga ta'ee sadi ta'a. Update ta'a asitti. Lama ta'ee ramitiidha. Dhufee conditionii check godha. Ishee kana initially fudhatee darbeera taanaan ittiin deebi'u. While loopii taanaan conditionitti deebi'a malee jechuudha. Do while loopiidha amma garaagarummaa do while loopii isinitti agarsiisa. Kunis ni galeera waan ta'eef jechuudha. Do while loopii irratti duuni jalqabuma baasa argitanii. Inni kun garuu conditionii jalqaba check godhe. Inni kunoo jalqabuma baase akkuma dhufeen si'aawot edee 20 dop godhe asitti. Ayin 20 edee si'aawot 20. Sana booda irraa qannasee 19 greater than 0dha eeyyee. Kanas sana booda 19 baase. Do while loopiin soba ta'us dhugaa ta'us at least tokko ni baasaa jechuudha. Bara baraan hin hafu kun qormaata irratti. Bara baraan qormaata irratti hin hafu. Kana bakkaatti qubeellachaa keessattuu hiriyoota keetii share gochuun dagatiini baay'ee salphaadha jechuudha. Qormaata yuunivarsiitii barbaade haa ta'u hin falannaa hin battannaa jechuudha. Hin qaxaqannaa jechuudha. Mataa isaa keessa gadi tumna. Wanti ulfaatu hin jiru jechuudha. Kanaafuu asirra gaaffiin jira amma. Gaaffilee important question kan nuti jennu questionii hin hamne koorii ta'an final examiin gaaffii sadi fa'aa dhufa yoo jabaate isaan keessaa bara baraan calculate ta'e averagein bahee kan hin hamne. In C++ how many types of control are there jedha beektu ka lamadha miti. So the 3 categories of controls conditional or branching warra jennu kanneen akka if else warra selection jedhaman inni kan biraa iteration warra jedhamanidha warra amma inni kan biraa jumping statement like continue break and what go to jedhan ka warri kuni control structures keessattidha chapter next itti waa'ee jumping statement kan isin barattanii
follow godhaa, hiriyoota keessaniif share godhaa, faayinaal egzaamii keessan hin xaqaxaqnaa, faayinaal egzaamii qormaata hundumaa walitti sassaabnee hojjennaa. Galatoomaa koomentii jalatti waan ta'e kaayii darbe. Hin bahin laayik godhee ammoo laayik godhee oduma laaltu laayik godhee hin dadhabdu. Mooraalii naaf ta'a waan ta'eef yes.